hundi keessan kanarra asitti argamtan gadi keessan karaa adda addaatiin ibsitan hundi keessan maqaa abbaa warraa koo goota jaalalaa amanamaa qulqulluu fakkeessuu fi fakkaachuu hin dandeenyeen baga har'aa asitti wal arginee galatumaa jechuun barbaada. Egaa ka'umsi koo fi ga'umsi koo waaqa ta'us waaqa gaditti aceekootii har'a akkan isin jidduutti argamuuf bidiruu kannaa ta'ee aceekoo yoo ta'u akkan maqaadhaan akka inni wal nu barsiisetti ijaanis qaamaanis akka wal agarru kan nu godhe immoo Dr. Awwaliin umuriin dheeraa galatoomin jedhaan agarsiisu. Sin arguu kootti gammadeera maaliif maqaadhaan ol beekna aceen maqaadhaan ol na barsiisee yeroo maraa aceen kun duuni jedhee kan hin labbii gootuudhaan dubbadhu kanaa fi har'a immoo qaamaan ol nu agarsiisee yoo lubbuun jiraanne karaa dheeraas oliin deemna mitiire kan oliin deemnu boonyee miti boonyee sisan deebisnu hedduus boonyeerra garuu kan hin boo'u kan hin gaddu yeroo baay'ee kan keessa kootti natti dhagaamu yoon kaayyoo isaa galmaan ga'u baay'eedha ani immoo kophaa koo miti kan hin galmaan ga'uu danda'u isin qabaa aceen kophaa isaa deemee anaan garuu Oromoo miliyoona hedduu keessatti na dhisee deemee kun immoo na gammachiisa waan ani isin qabuuf waan akkana acee ta'eef hedduu haadha carraa ta'een dubbadha carroomtuudha isiniinis bagan qabaadhe inni guddaan Hacaaluun jira jedhee yeroo mara kan hin dubbadhu yoo kaayyoo isaa galmaan geenyedha faawundeeshinii isaa maqaa isaatiin dhaabbateera faawundeeshinii isaa kana akkamitti itti fufsiisna kan jedhu xiqqoos taatu hojjannee sin argisiisneerra mitiire biyya keessatti warri immoo biyya ambaa jirtan biyya alaa jirtan kun akkamitti nu gargaartu gaafii jedhu simman gaafadhaa deebii keessanis simmatu deebisaa biyya keessatti karaa adda addaatiin warri nu gargaaran jiru kaayyoo fi karoora hedduu nu kaayee deemeera aceeni kaayyoo fi karoora isaa san dhalootatti dabarsuudhaaf maal hojjechuu qabna kan jedhu hundi keenya ayaannu mixiin walqabattee laga ceeti jedhee aceeni nutis walqabannee uummata keenya biyya keessa jiru inni dubbatees sirbees darbeera ani immoo dubbadhee sirbees hojjechuu hin danda'u waan ta'eef hojiidhaan garuu nagarsiisaa kophaa koo miti isin of cinaadhaan qaba abdii guddaan qaba waaqa kanaan nu ga'e ammas galanni isaaf haa ta'uun jedha gara fuulduraatti immoo waa hedduu hojjennee akka walitti deebinu abdiin isinirraa qaba galatoomaa jiraadhaa ulfaadhaa.